Bakka jireenyaa idileen qubannutti of dandeenye kanneen hafaniif fakkeenya taanaa jedhan lammileen naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaanii kaampii hammaarreessaa turan. Lammileen buqqaanii kaampii hammaarreessaa turan hundumtuu mootummaa naannoo Oromiyaatiin iddoo dhaabbiin qubatanitti fudhatamuun kaampiin hammaarreessaa guutummaatti cufameera. Fahamii Abdurrahmaan gabaasa dabalataa qaba. Bulbana lama bara 2010 sabaatu maqaa eenyummaan buqqee. Foonii firri guyyaa roorroo garaa dadhabee kallattii hundaan wal waame. Oromiyaa Balloo hanga Walloo, Baabboo hanga Raayyaa hundumtuu qaamaa fi dhaamsaan hammarreessa dhaqee imimmaan haqe. Lammiileen buqqaanii ji'oota hedduuf jiruu balfamaa dhala namaa hin ginne mudataa turan yeroo dhumaatiif kaampii hammarreessaan adda bahan gidiraa ture dagatan. Haalli qilleensaa rooba ta'uus wayita imalan gammachuu fi sadootu fuularraa ifa. Saba gaafa cinqaa isaan cinaa dhaabbate. Mootummaa naannoo Oromiyaa quuqamaan dhimma isaanii jajjabeesseef har'a galata addaa dhaammatu. Uummanni Oromoo bal'aan nu wajjin rakkatanii nu wajjin beela'anii ilaa har'aan tana ji'a sagal guutuu mataa isaanii irratti nu deemanii nu danda'an. Saniifuu galata hangana jee waan hin ibsin qabu jechuun. Haa jiraattu hin jaamu mootummaan Oromiyaa. Garuu uummata saba bal'aa qabaachuun nama boonsiti. Mootummaa Oromiyaa haalaan galatoomfannaa. Ji'a saddeeti irra ji'a sagaliif yaana ji'a sagalanuu. Qacolotti nu jiraachisanii nu waachisanii akka gaaritti nu kabajanii nuti illee akkasitti nyaa'e waa hundaa waan hundaa nu bira dhaabbatanii dawaa kiriini waa hundaa nu bira dhaabbatanii nu jiraachisan qacolo kabajnaa qacolo galatoomfannaa. Amma ammoo gizeen fi akka lammiin akka mul'atutti akka beekamutti gizee kana dhuftee nu fuutu waan hin gammadee hanqaarraa gammadee wallaaleen qabu. Haala isaanii tolfameen bakka waaraan qubatanitti jiruu caaltu milkeessuuf murannoon hojjechuun akeeka isaanii ta'uu OBN itti himan. Egoo Oromiyaan bakka nu godhe. Galata Oromiyaa kafaluudha. Ifillee fayyannee Oromiyaas fayyadu jiru barbaadnummaan tana. Tagartee duraan biyya ambaa dalayne sanillee daran dalayne akka nama taanutti dalayne nama akkana goddaamillee gargaaruuf. Artistoota jaallatamoo qondaalan gameeyyii atileetota bebeekamoo hayyuulee amantaa fi sabboontota hedduutu hammarreessatti argame tokkummaa sabummaa lallabe. Bakki kun handhuura kaampii hammarreessaa ture Oromoota baay'eetu qaamaaf qalbiidhaan bakka kana dhaabbate. Saba qe'eef qabeenya irraa buqqee jajjabeessaa ture. Ergaawwan jajjaboo qabsoo Oromoo hegeree dagalchuu danda'aniitu sabboontota hedduudhaan Oromoo bal'aadhaaf bakka kanarraa darbaa fi ture. Itti gaafatamaa waajjira sodaa balaa guddina Harargee Bahaa Obbo Geetaachoo Toleeraa mooraan buqqaatota hammarreessaa yeroodhaaf namoota 35,000 dhaabbiidhaan immoo namoota 6,000 ol ji'oota darbaniif keessummeessaa turte. Rakkina kana qooddachuuf qaamolee gumaachaa turaniif galata qaban ibsan. Mootummaa naannoo Oromiyaa bakka bu'uun miseensota garee hojii kana hordofaa turan keessaa Aadde Massaawwat Fayyisaa isaan tokko. Hojii buqqaattota kaampii hammarreessaas isaaniitu dhiyeenyaan qindeessaa ture. Lammiileen buqqaanii kaampii hammarreessaa turan iddoo jireenya idilee isaanii qophaa'etti cehu dhugoomsu. Sadumaa hammarreessa cufne. Namoonni kana keessa jiraataa turan baatii saglan kana jiraataa turan. Jiruuf jireenya isaanii ofii isaaniitiif akka hoogganatan taasisuuf karoorfamee kan hojjetamaa turedha. Har'a sadhumaa teessaadha kan konkolaataan qophaa'ee fi achitti illee qophiin adda addaa godhamee fi eegamaa jiru. Har'aa jalqabanii mana isaanii qophaa'e sana keessa hin galu. Guddina Harargee Bahaatti mootummaa naannoo Oromiyaa bakka bu'uun qindeessaan garee lammiilee buqqaan qubachiisuu obbo Abbabee Waldee immoo. Lammiileen buqqaanii aanaalee godinichaa keessatti hafanis dhawaataan kan itti deemamu ta'uu dubbatu. Hawaasa amma galmeessinee koodii kenninee fi galmee keenyaan beekaman carraa magaalotaa kaasanii maqaan jaraa nu bira jiru jira. Kuni magaalotaa Oromiyaa 11 kana keessatti darabee nu hafu keessatti warra amma carraa kaasne kana qubachiisuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa hojiiwwan gurguddaadha kan inni hojjetaa jiru. Kanaaf uummanni kun buqqaan kun. Haala mijataa keessa akka inni hin jirreen beekama garuu bakka sanatti immoo namoota fedha isaaniitiin nu ijaaran abbootii qabeenyaa hirmaachifnee ijaarra waan ta'eedhaaf achi wanta jiru yeroo inni akka inni saffisaan deemu mootummaan hojjechaa jira. Uummannas jiru immoo yeroo inni fuuldura jiru kun ganna waan ta'eef xiqqoo ishee nu obse yeroo murtaa'e keessatti manni kun xumuramee akka jara bakka sana qubachiisuu dandeenyuuf hojjetamaadha kan inni jiru. Mooraan kaampii hambarneessaa kun. Ji'oota 80 darbaniif eenyummaan qe'eef qabeenya irraa buqqoof agarsiiftuu adda yaadatamtuu kitimaa lubbuu qabeenyaa fi xiinsammuu waaltaa tokkummaa siyaasa Oromoo taate tajaajilaa turte guyyaa har'aarraa eegalee mooraan kun ifatti tumsa uummata Oromoo bal'aaf mootummaa naannoo Oromiyaatiin
cufam.